Kunoo shahaadaa qabatuu dhufte. Allahu Akbar! Dhugaa ta'uun naa mul'ate, Nabi Iisaan alayhi salaam ilma Rabbii akka hin taane, takka sadaffaa akka hin taane, ergamaa Rabbii tahuudhaan mirkaneeffadhee, Rabbii dhugaa samii fi dachii ka uume sanittin amanee ja'a bar maal Mata jettanii boo? keessatti baatii Ramadaanaa taasise jechuudha. Rabbiin nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isaa san haajaa itti hin qabu jedhe Nabii keenya sallallaahu aleyhi wa sallam. Kunoo shahaadaa qabatuu dhufte. Allahu Akbar! Waanin an ji'u isin hundi na wajji ja'a, isii qofa osoo hin ta'in. Namni teeysan kun waanin an ji'u na wajji ja'a. Ashhadu an laa ilaaha illallah. وأشهد أن محمدا رسول الله. Guuza siititti. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا Rasuulullah. Allahu Akbar. Baga Rabbi innaatuu gammachiise. Allahu Akbar. Maqaa kanas narraan tuqinaa. Allahu Akbar. Maqaan bareedaadha. Allahu Akbar. Amantaa dhugaa ta'uun naa mul'ate, Nabi Iisaan alayhi salaam ilma Rabbii akka hin taane, takka sadaffaa akka hin taane, ergamaa Rabbii tahuudhaan mirkaneeffadhee, Rabbii dhugaa samii fi dachii ka uume sanittin amanee ja'a bar maal jettaniin boo? Kanaafuu ana ammaan tana afaan Arabaatiinin ja'a, eegasii afaan Oromootiin waan taateen si hima. Ashahadu. Ashahadu. Allaa. Allaa. Ilaaha. Ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashahadu. Wa ashahadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Islaamoytee jirta. Takbiir! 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 Wanni afaan Oromootiin jette ashhadu an laa ilaaha illallah jechuun ani ragaan baha, annin beeka haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ergamaa isaatii fi gabricha isaatii jette. Obboleessa kiyya, gama amantaa Islaamaa, gama amantaa milkii, gama amantaa dhugaa baga Rabbiin si deebiseen sin ja'a, baga amantaa Islaamatti dhufte. Ee amanta. Ergamaa Rabbii jettee amanta. Awoo mal jettan kaboo? Ayya lal afaan Arabaatiin hin ja'a, eegasii afaan keenyaanis si himu jechuudha. Ashahadu an laa ilaaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Islaamofte moo? Baga Rabbiin diina dhugaan gama isaa filatee si deebise. Wanni ati jette ashahadu jechuun ani ragaan baha, Nin beekaa jechu, haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru. Nabi Muhammadis sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam gabricha isaatii fi ergamaa isaatii jette. Warri ammaan tana agartu kun cufaatuu muslimni addunyarra jiru dhiiraa fi dhalaan, guddaa fi xiqqaan sa'aa kanarraa jalqabee obboleeyyan keeti, waan ati feetuun si cinaa dhaabbatan. Yoo darsii qara'uun fadhaa jette hunnoo sheekhni keenya ni jira, Rabbi umrii haa dheeresu. Obboleessa keenya takbiirtaa takkaan gaggeessaa Phaawulos Yaaqoob. Allahu Akbar! Jiruu teettu sii bareeda, jiruu teettu jiruu barakaa taya. Oolmaa guyyaa keetii keessatti haga feete hujiinillee biizii yoo taate, Qur'aana qara'uun dagatin fuuluma shanillee yoo taate. Qur'aana kanatu barakaadha. Qur'aana kanatu Rabbi biraa gadi bu'e. Galmee namni isa shaaru hin jirre waan taateef, Rabbi waan jedhe dhageettanii, Man shaghalahu al-Qur'aanu an mas'alati, nama qiraatiin Qur'aanaa kadhaa kiyyarraa biizii isa godhe jedhe. Qur'aana ammaa amma baneetiniin qara'uu jaalatu, ka yeroo Rabbiin kadhatu yeroo na kadhatu dhabeetiniin jedhe, a'xaytuhu afdala maa u'xiya as-saa'iliin, waan namni na kadhate hin arganne isaa kennaa jedhe. Wa fadlu kalaamillaah wa fadlu kalaamillaahi alaa saa'iril kalaam ka fadlillaahi alaa khalqih, Nabi Muhammad akkas jedhan. Haasawni Rabbii kuni, kalaamni Rabbii kuni haasawa birootiin akka Rabbi namarra jiru kanatti Qur'aana qara'uun ammootu haasawa biroo irra jiraa jedhan. Kanaaf oolmaa guyyaa keetii keessatti Qur'aana qara'uu hin dagatin. Qur'aana nama Rabbi sodaatu qofatu, nama iimaanni onnee isaa keessa jirtu qofatu haasawa biroo irraa as deebi'eetiniin Qur'aana qara'a waan taateef amaanaa isinitti haa tahu Qur'aanni isiniin jedha. Namni qoma dhawatee haati tiyya narraa gammadduudha ji'u. Adaraa. Duniyaa tanarra hanga jirtan odoo guyyaa tokkollee ta'u haadha fi abbaa keessan hin gammachiifne Rabbi duniyaarraa isin hin oofne. Odoo isaan hin gammachiifne duniyaarraa Rabbi isin oofne. Akkasii beeki. Irra ruuhiin jiruu tanarraa nuti qabnu haadha fi abbaa. Namni wareegama nutti kafale, agabee nu nyaachise, daaree nu uwwise, dhukkubsatee akka nuti fayyinuuf cinqamaa ture isaan lamaan malee hin jiru beeki. Halkanii guyyaa yoo miilan dhaabbanne galanni isaanii kafalamee hin dhumuu beeki. Halkanii guyyaa goggoynee akka utubaa kana dhaabbanne. Tokko biyya hajjitti haadha duyda kaatee abba moo haadha duyda uka kaatee hajjisiise ba'atee as oofee achi oofee. Nama tokko gaafatee waa haqa isaa ofirraa wayyeessee jegaa biyyarraa fuudhatin akkana fidee xawaabse jennaan wallaahi rifaatuu yeroo takka hoggaati rakkate isaan rifatan hin ga'u jee wanno. Wanni ati goote kun haadhanuma qabdanii mi isiniin kun haadhumarraa dhalattanii mi namni asii gabbuu yoo jiraatu akka roobaarraa kanatti karoobame yoo jira karoobame ni dhalate namni hundi madanii galee. Ilmoo haati irraa gammadu Rabbi isin haa godhu. Ramadaana baranaa kana sababaa godhachuun ilmoo haadha fi abbaan irraa gammadan Rabbi nu haa taasisu. Allah. Mee oggoota akka of duuba deebi'aa ani bakka isin itti guddattanii isin beekaa bakka irraa dhuftanii beekaa maal irra rafaa akka guddattan namoonni gariin amma irraanfatullee ni mala namni biyya guddatte keessa dhaqee biyya guddatte dhaqee biyya bareedduu dhaqe karaa bareedaa dhaqe makiinaa bareedduu mana bareedaa dachii bareedduu dhaqe koon gaafa dura ati dhalatte san mee si yaadachiisuu hogguu takka of duuba mee si yaadachiisuu hogguu takka mana atii fi loonis manuma tokko keessa wajji gallu. Horii fi namnis mana tokko keessa wajji galu. Harree fi re'ee wajjiin mana keessa gallu. Ni yaadatta ati ijoollee? Ni yaadatta ati ijoollee haa halkan horiin hogga fincaane fincaan horii sirra faca'u. Ni yaadatta ati hantuunni halkan hogga hirriibaa gad ciifte sirra ori'u asirraan ori'ee gidaara kaanitti dabru. Ni yaadattaa guyyaa sana? Ni yaadattaa atii tukaanni gaara kanaa bu'ee bu'ee tukaanni duula harbi harbun saamit. Akka bakka jirutti namoota kanaaf dirmachuudhaaf, namoota kana dhaqqabuudhaaf haga dur daran cimsee baatii Ramadaanaa tana sababaa taasifachuudhaan namoota san dhaqqabuuf warra beelti harkaa qabdu, warra rakkoon harkaa qabdu san dhaqqabuudhaaf tattaaffii godhuun dirqama nama muslimaati jechuudha. Bakka jiru hundatti namni gargaarsa irratti hojjatu, dargaggeessi bakka jiru hundatti, magaalota jiruu fi bakka jiru hundatti akka sagantatti qabatee waan kana akka sagantatti qabatee waa'ee gargaarsaa kana baatii Ramadaanaa tana keessa warra beelawee rakkate saniif gargaarsi magaalarraa fe'amee deemu walit dhaabbatee deemuu barbaachisa du. Li'annahu ummata saniif dhaqqabu kana ma'anaan soomanaa jechuudha. Hiikkan soomanaa tana duuba. Hiikkan soomanaa ufumaa nyaatanii taa'uudhaa miti. Namoonni waan kana irratti hojjetu, namni waldaya gargaarsa irratti hojjetu, namni hujii tola ooltumma irratti hojjetu, akka magaalattis ta'ee akka naannawa hundatti waan kana sagantaa godhachuudhaan hulaa nama hundaa dhadhawee akka namni obboleeyyan ufii gargaaru taasisuun dirqama muslimtootaati jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam Namni nama daare tokko uwwise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hariira Jannataa isa uwwisa. Namni dheebotaa tokko obaase, Rabbiin bishaan Jannatarraa isa obaasa. Akkana nuun jedhan Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Namni beelawaa nyaachise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Jannatarraa isa nyaachisa. Rabbiin guyyaa Qiyaamaa gabroota isaatiin. fagaatanii ulfinaa fi kabajaa soomanaa tiiysuun waan bareedduudhaan soomana simatuu jechuudha. Kheyrii bareedduu Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam nu ajajeen simatuu jechuudha. Jenna. Soomanni baranaa kun yeroon amma inni nutti dhufu kun yeroo ajaa'ibaati yoo bareechanii laalan namoonni bara dheengaddaa. caalaa guyyaa aduun irratti baatu taasise. Guyyaa Muharram kurna Zulhijjaadha. Kurna Zulhijjaa, baatii Zulhijjaa guyyaa tokkorraa ilaa 10 guyyaa hujiin namaa isii keessa dachaa taatu. Hujiin takkalleen isitti hin qixxaanne. Guyyaa hujiin ilmi namaa hojjatu takkalleenuu isitti hin qixxaanne. Hattaa jihaanni karaa Rabbii keessatti duulanilleen itti hin qixxaatu Nabiin je'e sallallaahu aleyhi wasallam guyyaa akkanaa taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Amata keessatti baatii Ramadaanaa taasise jechuudha. Baatii Ramadaanaa Namni halkan tokkicha san keessatti ibaadaa godhee halkan san xumure ibaadaadhaan goolabe, sawaaba nama baatii 1000 salaatee, soomanee, ama 84 fi wahi, salaata nama ama 84, hajjii isaa, zakaa isaa, ibaadaa isaa, qaraatii isaa, halkan tokkicha san dhaabbatuudhaan ilmi namaa argata baatii Ramadaanaa kana keessa Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Kun hundinuu maaliif? Akka ilmi namaa jiruu isaa keessatti, galmee isaa keessatti waan sawaaba gurguddaa Rabbi irraa isaa fuudhu akka ilmi namaa galmeessuu danda'u. Yeroo gabaabduu keessatti akka namni waa heddu oomishuu danda'u. Namni tokko yoo Umrii isarraa amata 50 jiraate yoo jedhan soomana 50 amata 50 kana soomana 50 yoo'uu soomana 30 soomane soomana 30 kana keessatti halkan leeylatul qadrii 30 argate amata 84 bakka 30 kana ibaadaa argata umrii isaa keessatti jechuudha. Izan baatiin amma nuti keessa seenne baatii sani jechuudha. Kanaafuu ummanni Islaamaa bakka jirutti simannaa baatii tanaa bareechee, qalbii isaa saafii taasisee, rakkoo maatii jidduu jirtu qulqulleeysee, rakkoo oollaa jidduu jirtu qulqulleeysee, rakkoo Fira firaa fi fira jidduu jirtu qulqulleeysee, tawbaa qulqullii taateen gama Rabbii isaa deebi'ee, tawbaa murannoo wajji jirtuun gama Rabbii isaa deebi'ee, shukrii Rabbii, galata Rabbii galchaadhaa gabrichi guyyaa kana simatuu qaba jechuudha. Baatii takkittii soomanaa tana akka gaaritti ruuhii isatti himee kheyrii bakka kana keessa jirtu saammachuudhaaf mudhii isaa jabeessuu qaba jechuudha. Abu Umaamaa sahaabiin tokko Nabi Muhammad gaafatee sallallahu aleyhi wasallam, Yaa Ergamaa Rabbii mee hujii kheyriin keessa jirtu, hujii jannataan itti seenu ta ibiddarraa ittiin fagaadhu naa himi Nabiin je'e sallallahu aleyhi wasallam. Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam aleyka bissawmi fa innahu laa mithla lahu, soomanumatti jabaadhu wanni akka soomanaa hin jirtuu jeen Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Ruuhii namaa qulqulleessuu keessatti, ruuhii namaa gama Rabbii ol fuudhuu keessatti, ruuhii namaa waan fokkatturraa dhiqee qulqulleessuu keessatti ibaadaan akka soomanaa akka hin jirre Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam nuu hime jechuudha. Kanaaf Ramadaana dhaqqabuun ni'maa guddaadha. Rabbii keenya galanni isa haa gahu. Warra kheyriidhaan xumuru Rabbiin keenya nu haa taasisu Rabbirraa kadhanna jechuudha. Soomanni naamusaa fi adaba ilma namaa tolcha jechuudha. Soomanni haalaa fi amala ilma namaa tolcha jechuudha. Haalaa fi amala namaa bareecha jechuudha. Soomana keessa wanni barbaachisaan agabuu ooluu qofa osoo hin tahin haalaa fi amala ufii bareechisuu. Tanaaf Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam namni jecha dharaan dhiisin, dubbii sobaan dhiisin, waan fokkattuun dhiisin, Rabbiin nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isaa san haajaa itti hin qabu jedhe Nabii keenya sallallahu aleyhi wa sallam. Izaa kaana sawmu yawmi ahadikum, hadiisa biroo keessatti, wayta soomanni guyyaan soomana tokkoo keessanii gahee soomana hidhatee, duuba guyyaa kana keessatti falaa yarfus walaa yafsuq, waan fofokkattuu hin hojjatin, waan karaa Rabbi irraa nama baasu hin hojjatin. Yoo namni tokko. Hiikan soomanaa tana duuba. Hiikan soomanaa ufumaa nyaatanii taa'uudhaa miti. Namoonni waan kana irratti hojjetu, namni waldaya gargaarsa irratti hojjetu, namni hujii tola ooltumma irratti hojjetu, akka magaalattis tahee akka naannawa hundatti waan kana sagantaa godhachuudhaan hulaa nama hundaa dhadhawee akka namni obboleeyyan ufii gargaaru taasisuun dirqama muslimtootaati jechuudha. Nabi aleyhi salaatu wassalaam namni nama daare tokko uwwise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hariira jannataa isa uwwisa. Namni dheebotaa tokko obaase Rabbiin bishaan jannatarraa isa obaasa. Akkana nuun jedha Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Namni beelawaa nyaachise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannatarraa isa nyaachisa. Rabbiin guyyaa qiyaamaa gabroota isaatiin Aboo gabricha kiyya dhukkubsadheen na gaafatuu oolte? je'ee gaafatu. Yaa Rabbii kiyya akkamitti dhukkubsatte ati Rabbal Aalamiinaa wayta inni ji'u abaluun gabrichi kiyya oollaa keetit dhukkubsatee gaafatuu dhabde silaa gaafatte achuman na agartaa je'e. Hujiin tola ooltummaa hujii jabduu waan taateef Ramadaana baranaa kana sababaa taasifachuudhaan obboleeyyan keenya warra rakkoon isaan mudatte gargaaruudhaaf bakka jirru irraa yeroon hanga dur daran itti sossoonu yeroo ammaati. Inshaa Allaahu ta'aalaa Ramadaana baranaa kana Ramadaana kheyriidha, Ramadaana milkiidha, Ramadaana nasriidha, Ramadaana keeysatti rakkataan rakkoo bahu, Ramadaana miidhamaan itti miidhamiinsa keeysaa bahu, ka dhabe itti arkatu, ka dhukkubsate isa keeysatti fayyu, ka haajaan itti jirtu hundi haajaan isaa xumuramtu Rabbi nu haa taasisu.